Seenaa namoota addunyaa jijjiiranii keessaa maqaan Maartin Luther King Jr bakka guddaa qaba. Inni nama qabeenya osoo hin taane yaada, amantii fi kutannoo isaa irratti hundaa'uun sagalee namoota mirga dhabaniif ta'ee ture. Jireenyi isaa seenaa lola haqaa, nagaaf walqixxummaa agarsiisa. Har'a immoo seenaa nama kanaa, nama abjuu tokko qabatee abjuu sanaaf jireenya isaa guutuu kennee Maartin Luther King Jr irraa dhaloota isaa hanga guyyaa dhuma jireenya isaatti ilaalla. Maartin Luther King Jr bara 1929 ji'a Amajjii guyyaa 15 magaalaa Atlaantaa kutaa Joorjiyaa keessatti dhalate. Maatiin isaa amantii kiristaanaa cimaa keessa turan. Abbaan isaa lallabaa wangeelaa mana amantaa ture. Haati isaa immoo nama barsiisuuf maatii kunuunsuun beekamtuu turte. Maartin Luther King Jr ijoollummaa isaa irraa kaasee jaalala, amantiif tajaajila namootaa keessatti guddate. Garuu yeroo inni ijoollee turetti hawaasa keessatti rakkoo guddaa arge. Namoonni halluu gogaa isaanii irratti hundaa'uun addaan qoodamanii turan. Namoonni gurraachota ta'an mirga walqixxummaa dhabanii tuffii fi loogii keessa jiraachaa turan. Haalli kun Maartin irratti dhiibbaa guddaa uume. Inni yeroo tokko nama hundaa kabajaaf mirga walqixa argachuu akka qabu hubate. Maartin Luther King Jr barataa cimaa ture. Barnoota isaa keessatti milkaa'ina argatee gara yuunivarsiitii seene. Achittis waa'ee amantaa fi falaasama fi haqa hawaasummaa bal'inaan barate. Sana booda lallabaa wangeelaaf tajaajila isaa jalqabe. Garuu inni hojii isaa mana amantaa keessatti qofa of hin daangessine. Rakkoo hawaasaa fi haqaaf dhaabbachuu irrattis sagalee ta'uu filate. Bara 1950 keessa Maartin Luther King Jr hoogganaa sochii mirga namoomaa keessa tokko ta'ee inni jijjiiramni dhugaa humnaan osoo hin taane karaa nagaaf jaalala obsaatiin dhufuu akka danda'u amane. Yaada nama guddaa tokko Mahatma Gandhi irraa barumsa fudhatee sochii nagaa irratti xiyyeeffate. Bara 1955 keessatti magaalaa Montgomery keessatti sochii mirga namoomaa guddaa jalqabe. Maartin uummata isaa qajeelchee loogiif addaan qoodamuu mormuuf karaa nagaa filate. Sagaleen isaa namoota hedduu kakaase. Namoonni kumaatamatti lakkaa'aman mirga isaanii gaafachuu jalqaban. Yeroo sochii kana keessatti Maartin Luther King Jr rakkoo hedduu keessa dabarsaa ture. Kan akka doorsisaa, hidhaa fi mormii hedduu isa mudate. Garuu inni kaayyoo isaa hin dhiifne. Inni yeroo hunda jaalala, araara fi nagaa barsiise. Bara 1963 Maartin Luther King Jr sochii guddaa Washington DC keessatti geggeesse. Achitti fuula namoota kumaatama duratti haasawaa isaa beekamaa I have a dream jedhu dhiyeesse. Haasawaa kana keessatti abjuu isaa addunyaa namni hundi walqixa, bilisaaf kabajamaa akka jiraatu ibse. Haasawaan sun seenaa keessatti bakka guddaa qabate. Namoonni hedduun sagalee Maartin Luther keessatti abdiif jijjiirama argan. Inni mirgi namooma namaa hundaa akka kabajamuuf hojii isaa itti fufe. Bara 1964 hojii nagaa fi mirga namoomaa hojjechaa tureef badhaasa Nobel Peace Prize jedhamu argate. Garuu milkaa'ina kana booda illee hojii isaa hin dhaabne. Inni hiyyummaa fi loogiif
rakkoo hawaasaa biroo irratti dubbachuus jalqabe. Bara 1968 Maartin Luther King Jr. gara Memphis Tennessee deeme. Achitti hojjettoota deeggaruuf sagalee isaanii ta'uuf qophii ture. Garuu eebila 4 bara 1968 umuriin isaa waggaa 39 yeroo ta'u ajjeefame. Duuti Maartin Luther King Jr. addunyaa guutuu keessatti gadda guddaa uume. Namoonni miliyoonaan lakkaa'aman hojii isaa fi ergaa isaa yaadatanii jiru. Garuu duuti isaa yaada inni lallabe jechuunis nagaa, walqixxummaa fi haqa akka hin goone har'a Maartin Luther King Jr. akka nama sanaa keessatti jijjiirama guddaa fideetti yaadatama. Jireenyi isaa namoota hedduu barsiisa. Namni tokko sagalee isaa fayyadamuun haqaa fi nagaa tiksuu akka danda'an agarsiisa. Ergaa inni dhalootaaf dhiise tokko guddaan namoonni hundi kabaja, bilisummaaf walqixxummaa argachuu qabu. Seenaa Maartin Luther King Jr. yeroo ilaallu jireenyi nama tokkoo jijjiirama guddaa fiduu akka danda'u hubanna. Inni rakkoo doorsisaa fi qormaata hedduu keessa darbee rakkoo nagaa fi jaalalaatiin haqa barbaade. Har'a maqaan isaa yaadannoo qofa miti, ergaan isaa namoota addunyaa hedduu keessatti jiraata. Inni nu barsiise jijjiiramni dhugaa yeroo namoonni wal kabajan, wal jaallataniif haqaa dhaabbatan akka dhufu. Maartin Luther King Jr. du'ee jiraatus abjuun isaa fi sagaleen isaa dhaloota hedduu keessatti itti fufa. Kun seenaa Maartin Luther King Jr. nama abjuu qabaatee addunyaa irratti mallattoo abdii ta'edha. Har'aaf asuma irrattan goolaba. Ergaan barnoota dabalataaf chaanaala kana bira dhaabbadhaan isiniin jedha. Waan dhaggeeffattaniif, chaanaala kana hordoftaniif galatoomaa. An obboleessa keessan Alamuu Girmaati. Nagaa wajjin.